Hidii tanallee hin dhiisin. Yaa salaam, eenyu jedhe? Wallahi ana jedhe kaa inni jedhee firaa eeda. Gurbaan nana taa'i immoo taa'i walitti dhufuuf jirra. Lakki awwalaa taa'aa jira marcumaarra. Ha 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 ha. Maal Oromtittii callaadha ee dhugama. Eegee. La. Haay. Haay. Waalaikum salaam warahmatullahi lakkoofsa. Lakkoofsatu tiyya. Kolfituu tiyya wayyee sanyiifi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hala. Waalaikum salaam. Haayye ahleen marhaba harka fuune. Garuu bakka ijaarsa qaba jettu tana. Mucattii si yaadee bar. Mucaa si yaadee bar. Dhugaa moo gamta kana yaadde fozi. Anillee hundi keessanuu si Waalaikum yaadeera. salaam. Murad Mee waalaikum uummata salaam. Suudii keessatti rakkataa jiru saniif sagalee tahaa please. Teacher. Sagalee yoo mattaaneef nama nu dhaga'u jira moo mootummaan nu dhaga'u warra Somaaliidhaatti. Uffatti Anuu kun ofirra laalaa ta'aa jira. Gurbaa jirta wallaa jiru kunoo galata rabbi nu faayatu. Akkam anaati. Nayyaa wallaa kamati jirta? Wallaa jira kaa jiru deega. Jiruu deegaa jiruu seete jette. Jiruurraa hojiruun taate. Jiruurraa lubbuu dhabe. Waalaikum salaam Faaxumaa naa dhufu qashtiyya tiyyaa. Mee uummata sun akkama isinee siirtano warra isaati. Wallaahi warruma shorxaan doorsisaa jirtu saniin achuma jirra. Ngulu wallaahi. Takka keessanii kanallee ma doorsisee mi rabbiin hin sodaattu rabbi jedheeti. Mee dhiisi. Kennumaayyuu kennummaan kunuu caalinnaayyuu. Waalaikum salaam. Maxbaha arabaa keessa wanti isin gabbaa isin gaa. Diraamaa guddaa qabadha. Geemii itti erge aha mucattiin haadde matara na adeemtu moo sanuu maktaba keessa jiraalle geemii tapha waan isin gatta minaan jettu qaxxamuu hin danda'u. Wallaahi jedhame mube. Nama baay'ee of jalaa qabda. Adanaani maqaan kee moo natti mul'atu dide. Akkuma mul'ifte dubbifadhu. Haga mul'isa akkasuma na fakkaate. Siin dandeettu deem siin dandeettu deem akkasii narraa dhoggite moo. Siin dandeettu Anuu deem sodaadha. Laan sodaatu wallaahi. Mucattiin pooskiin osoo na dhooyte na dandeetti. Jirta walla jira alhamdulillah galata rabbii ati akkam. Akkam mube. Deebisi maal deebisa? Haayee naanaati Haa. akkam jireenya. Wallaahi jireenya bareedduudha. Jiru soddaatiin tuffatan jetti Oromoon akkuma jiraatanitti bareedduudha alhamdulillah. Maal tuffatan gara soddaatii ta'e horee. Jawaadhu. Okay mube. Maal jette? Soddaatii kamitti tuffatan gara yooti yaaddu. Kanaafuu jiruu fi soddaatiin hin tuffatamtu. Kanaafuu jirullee soddaatiin gara Soddaatiin masaanuu tuffatamtu. isa. Soddaatiin haadha mucaa Soddaatii abbaa mucaati. jechuun la Haadha mucaati. soddaatii jechuun haadha mucaa yookaan Osoo haadha sirraa mucaatti dhaga'ee soddaatii jedhama. shaawaritti darbite. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sabboona Oromoo anaa dhufu. Sira shaawaritti darbite shaawaritti darbite sheebiin isin hin qabu nama guddaa kanatti shaawarii kaasee nu. Namatu jira miira yeroo biraa si affeera abshirii. Intarvii si godha seenaa kee nu himta. Seenaa kamaan irraa haa himuu fi ka duraan irraa akka ijoollee daa'ima irraa haa himuu addamu qoon. Erkuma dhalate irraa waan dabarsaa ture nu haa himu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abba akkas taate lakkoofsa mataa dabtara luukii 50 bitadhu koo 52. Okay, bye. Bye. Eessa deemu addaa? Abdii Jibriil moo akkamii? Eessa deemuuf kaate hoo? Isa. Nama Qoy meeqa qabda? Suudii keessa wallaahi nama 11 na laalaa jira. Okay. 10 11. Anarra si wayya. Siyoo. Almuhim Almuhim. anillee akkasuma. Almuhim maal na godhu adda baa. Darbite kaa. Ila ila na ajjeeste mucattiin tura qasaan billaa rabbi isin hin dhiisu. Jira. Rabbi isin hin dhiisu. Aamin aamin. Maaruuf akka namoota immoo shakkii hin qabu. Meeshii Leesh warroonni maaliif agaree itti dhaadattan. Warroonni agaree maaruuf akka namoota immoo shakkuma. Haadha jaartii. Ijoolleen hin jirtu na bira. Mee warri jirtan saalfadhaa kan isheen nama muraasa 12 15. Yaa waaqa kiyya. Sabboontu erga dhufte tuttuqi intal. Laal. Dura kumaa kumaa jirti adde. Ani adanaan inni Namni bira deema. Abdulaziz Leesha adanaan Fayyaanaa bira ta'e deemta na Habibi. dhiistee hin jenne. Habibi Adanaan yalla bira kan tokko Abdulaziz buutee deeme. Kottu Ani kottu kottu bakka kottu nama kottu akkasaan billa. sadii Abdulaziz silaa dhufnaan hin shakku bakka kalas nama Abdulaziz sadii. kee yuutuubii kee maal maqaan isaa yuutuubiin kee qophii bashannanaatuuf jedhi saarchii godhin argatta. Akkami jirta? Nagaa jira. Ani bakka laala abdii no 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 Muraad deemuu Kabaale garaa nyaattee Kota warri baga naadoote Habibi kee Muraad kee. warri Egaa si jala garaa si jirtan nyaachuu bannaataachuu tuttuqaa namoota kaakiyya nan moosisina. Sheemin isin haa qabu itti mucattiin kun amma Sitti dhiisnu laa laa Wallahi laa sheemin laa laa isin haa natti qabu. dhiisin. Si moosisuu sanyi namoota Habibi kee qaali. Mataa kee. Onnee keessa na jirta namoota kaa galbii. Ani si deeggara wayyee naa jira. Waalaikum salaam. Ma anjaafuu ijoollee Habibi na bira jira mee akkuma immoo shakkii hin qabu. Okay, jiraadhu aamin aamin. Mee Waalaikum bannaataachuu kiyyaa Samiira namoota anaa tuttuqaa dhufu. nama didee meeqa na jala jira. Gisee sadi akkana tuttuqaa fuula kiyya gubbaa waaw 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 naa jiraadha sanyii wanti. Wayi nama 17 keessa Abdulaziz wallahi billahi siin boona Abdulaziz kee. Tuttuqii deemi yoo deemtellee. Warroonni kun illee isiniin boona wallahi tokkicha isa waliin caalchine. Nani. Nama 19 wallahi billahi akkan isin immoo Okay, irratti sanyii tuttuqii dhiise. Akkas kuna. kaaqachiitiyya. Waaw, bannaataachuu tuttuqaa mee namni tuqii yoo jiraattan. Kaata wallahi kaata na jaalteef jetti. Itti nagaa nu haa kaatu. Waalaikum salaam. Yeroo kana salaama dhiiftanii osoo tuttuytanii gaarii tare. Mee warroonni siif jira jettan kana. Waalaikum Keessa salaam seentanii. tolee wayyee sanyii. Okay, La bishaan naaf naa jiraadhu. baaste. Wallahi kaata isheen Bishaan min isin haa qabu wallahi. Walaa bishaan sin obbaasu. Hintee waan si Lakki isin qaxxaanaatu mucattiin beeka. nadhaadatte. Mucattii akkatti nadhaadatte. Rabbii filleen saalfattu. Rabbi deemi naani hojii seen siin jedhe. Hai siif jira. Waaw naa Kunoo jiraadha giifti ammallee waggaa kuma giifti qaqqaali wanti. agaree fitte warroonni agaree fitte dhaadatta. Walla sa'aatii daqiiqaa tokko Anaatu bichaa fi siif jira daqiiqaa naa takka qofa. jiraadha waggaa kuma ammallee naa jiraadha sanyii wanti gara na nyaattee si Dhungattee isin tuqee haasofsobdee wayii. akkanumatti. Argaa Rabbi kee jedhaa dhungadhe sossobaa si. dhuguma dhungadha. Bokkoo. Wallaahi qaata dhibbaa ho'i jirti wallaahi. Akkasi kunoo giiftiiti. Hin fagaatina. Dhaqa waqa. Uffata waliin shaaworii galuu Abdulaziz qaba. eessa Okay. jirti Abdulaziz? Fati Hin bareeda. Shukra Fati sanyii. akka wala dhaadatte sanitti kaa akkuma dhaadattetti waan dhaadatte bakka hin gahe. Yes, Yaa yes saba tuttuqaa tumaa. kaabannaa Muraad naaf iyyifannaa. Kijibda. Maal kijiba? Laa isinii galchaa dhugaa baay'ee fi. Hii jetti ishii rabbi jedhiiti. Sa'aatii kana hii jedhanii rabbi jedhiiti. Bisti jimmaalichi. Fokkattuu haa ta'u xayyib haa fokkadhu. Funyaan kun illee osinaa tuttu xanaa guddata. Funyaan tiyya gubbaa akkana goggoda. Haata garaan bilaa bishaan na naqate. Sombi bishaan si naqatiin obsi. Si bira jira. Sabsaan akka Ishi naa takkii jiraadha waggaa kuma tuttuqaa mee ammallee kiyyaan kun. Sabsaan Na akka sodaachisa beekani dhuma kana irratti sodaadha. Wallahi qaata sabsaan akka tachiista. Abshir Abdii muree jira. abshir tuttuqaa kaa. Laa akka itti gammadu xiyyaa tana. Abdulaziz illee tare na fakkaatte. Wallahi uffata hojii shaaworii galchinaa jedhani. Eebanne. Eebanne sa'aatii 25 namni 25 akka nan moone kaa. Wallahi daqiiqaa Waaw. 32 jechuudha. Waaw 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 naaf jiraadha qaalii wanti. Moomuun kiyya shakkii hin qabu. Awwalaa ta'u akkana na dhaadattanii jajjabaadha. Jatta'inilee. Bareedaa mucaa bareedumsi kiyya Fuula dhiiftee tiyya kaatu akkana namoo. tuttuqidha. Funyaan na guddatee osoo 14 tuttuqidha. 14 14 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow, Abdul. Yes. Naaf jiraadhu waggaa 1000. Yes. Fayyaa naa ta'a. Fayyaa naa ta'a. Fayyaa naa ta'a. Abdulaziz. Hedi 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 maasiif haa ta'u maasiif haa ta'u habiibii kiyya. Maaluma sii ta'a habiibii kiyya qasaman billaa. Dhiibade sadi bichaan namoota. Umrii kiyyarraa siif qooda osoo qoodamu taate habiibii. Dhaadattee. Way kasaaraa ijoollee tiyya. Ofuma Way keetii kasaaraa dhaadatte sanuu. ijoollee tiyya. Ofuma keetii dhaadatte walla. Waan uummanni siin jedhu si Abdima isaanii dhaadadhe wallaahi, abdima isaanii dhaadadhe. Hima tume wallaahi. Wallaahi galatooma. Wallaahi galatooma hundi keessanuu. Sadii immoo sadii hin dhiisi takkaa yoommoo. Nuusaa yoommoo ilaa nuusattii tanummaa jedhamaami. Waliif Wayne deema kaafumaan dhaadattee Zaandraa. Ayyo faajjeetiin Qaaraa shan. wallaahi faajjeetiin. Qaaraa shan jiraadha. Qeerroo fi qarree akkasii qaaraa shan qaaraa shan qaaraa shan. Kottu jedhini. Shaaworii. Uff aaree dhugaa. Wallaahi anu aareera. Xiqqishuu tana namoo isaa moo uff. Osoo guddaa namoota himaa naaru. Hin boohin hidhiis baddeen baddeen hin boohin hidhiis. Abdiin kutu maaliif akka irra deebi'ees immoo waan beekuuf jecha. Beekte san illee ijoollee qaqqaaliin na jira jira ka. Xayyib tiyya Wallaahi, qaalii miti dafa. inshaalla. Shaaworii. Deem shaaworii uffata waliin gali ofii keetiitti na dhaadatte deem gali. Laan ijoolleen naan jedhe malee dhaadne waalaikum salaam warahmatullahi. Deem gali qajeelee ummatti qajeelee nuun gali. Jeetiyyaa abshir Waan abshir uumamaa abshir abshir jedhan hin takka. manna. Haa? Kikki haa. Badaa booda namooti garaa nu ajjeestu deem sunduuqa dalagaa dafamarra ijoollee sanu. Eh? Yalla deemte. Eessa deema? Yalla deem waan Maal isin jedhan jedhan. mee filannoo naa kenni kaa Yalla. bar filannoo namaa kennani mee maal jechuu jira Kaara warra si jala jiru natti kaara himan keessaa filadha. Ee kaara Abdulaziz wallahi zajaa rabbi si haa kafalu deeme situyyuu kenneefi achi kaara namoota kaara isteetti abbaa amma kudha. hedduu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hojii kee nyaadhu. Kaaraa abbaa shan nyaatamoo shaaworii galtamoo Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Marraa 10. Mara 10 Yookaan waan maali? asii waan asiin jiru naala jetta. Si jedha waan ati jettu. Laa waan badaa ta'e hin jedhu garuu waan. Tirii Jawaar Mohammad jedhi naan jedha. Tirii Oromoo mana hidhaa Qaaraa jirtu shan jedhi. yookaan shaaworii yookaan qaaraa shan yookaan shaaworii yookaan ammootu fuularratti daaraa dibata harcee. Kalaas harcee dibadha. Filannoo sadii Yalla qabaa dibadhu. qaaraan. Yalla dibadhu. Duraayyuu baxaabaxee taa'anii jira. Qopheeffattee taa'aa jirtaa? Kiyyaa tokko Itti na fufi. baxaabachiise ergasii immoo sirba sirbinaan jedhanii irra na tareenii jennaan asuma dhiise. Itti fufi. Harka maradhaa laala jawaala ofirraa kisiisaa ijoollee xiyya galatoo naa jiraadha. Harcee haaraama biliis. Harceen haaraama biliis. Kalaas Waan geessineerra ofii kan bishaanii jawwee koo. naqamte. Marraa lammaffaa of qopheessi na eeggadhu kasii abdadheetti deebi ammallee. Waan ofii jawwe wallaahi intalattii san walitti dhufne jedhanii na facafaate. Us us mucattiin habiibtiidha. Habiibtiin Ijoollee anaanis habiibtiin na turte dura har'a na dagatte malee. CVC'n eessa wal beektanii miti mucattii maqaan balleessiniiti. Maal abboo isin mammadoo naaf Akkana iddoo bahi dibadhu. duraan. Akkana bahi dibadhu. Akkana si argatte. Akkana bahi dibadhu. Eewwa. Yalla of hin gahi mara. Harceen dhumtee Asillee asillee. maafi. Ayyee amma rabbiif jecha dhiifne iyyuu. Ta lammaffaatti Rabbiif deemnaa jecha na qophaa'a uummata dhiifte iyyuu egaa waan keessatti gosti bareedu ta'u. keenya. Amma ta lammaffaallee wanti yaatan na Dhiqadhee dhufa. akka abba jala dhiqadha. Uummata yaa'in akka isanitti billaalee. Waan ofii jawwee fakkii lakkaa'illee hin fituu muraatiin ammallee mootu Abdulaziziin. Takkaa hin fidu ijoollee hundi keessanuu baay'ee isin jaaladha. Ta lammataallee narraan deebinaa. Akka namoota siiftan immoo abdii isinii qaba maaroo amma shakkii hin qabu. Takkaa mo'amee hin beeku. Gaafa intala Amaaraa takka bichaa mo'ame. Amma akka mo'amne immoo maaroo. Isinii hin boonu. Si shulachaa jira. Waan ofii jabe si shulachaa jira bar. Hin beektu remma kunoo si shulachaa jira bar. Nama 50 qabdi. Nama 50 qabdi. Isii immoo qabdullee maa osoo isin jirta wayii immoo wayii namooti maa. Ee akkasi kun wallahi naa jiraadhu kun. Awwala dibattee Wallahi amma nama dhiqattee 50 amma qabu nama 30 qaba. Amma anaaf dhaadattee dhufaa jirti qasooman billaa. Wayitu mucaa jaalachiisaa kana daalacha kana asirraa kaawwatee olii gad ooftu rabbuu isiin dhiisu wallah. Wallaahi billaa osoo rabbummaan ina. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Abdulaziz from Jimma. Rabbii fi. Eenyu. Rabbii maal godhaa geemii keessa galabba. Burqa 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 mee burqatti na lallaba warra zala jirtan rabbii jedha deema burqatti na lallaba. Ergadhu. Kottu. Ergadhu. Burqaa burqaa itti. Bannaa taachuu deema sheer itti godha biraan nagaa. Garuu garaan bishaan na naqateera. Ganaa si naqate ila. Uff. Yaa Rabbii. Nama giifti si kennu qabda. Abdulaziz. Carraa kanarratti dhaabuu kan qabnu ammoo akkasii kaa ijoolleetii irratti fayyadaa ta'a. Bannaa taachuu. Wallaahi ammoo garaa tuttuqa yeroo sadi gaa tuttuqa irra dalagaa kenni naa godhe kana mucatti. Idee qomo kisan argitanii kana na daawwatte abbo. Ee akkanumatti isin quba dhungattee isin haasofdu. Quba dhungattee isin haasofdu akkanumatti. Wallaahi hin sobu. Quba dhungattee. Ila sirra dalaguuf ta'a wallaahi har'a rabbi walitti nu haa fidu. Ima dhageetti garuu kama namni 33 kun ima dhaga'ame dhaadannoo isin na dhaadattu tan. Ani ittillee hin dhaadanne mee mucattii tanala. Ittillee hin dhaadanne. Afachi. Ebenne akkasumatti naawwannota kiisii zubaala tokko qayyaruun kiyya oolu. Deemi qayyar rakkoon qabu si naa gasan. Koo isa daqiiqaa 3 tana fixee hin deema. Wallaa kaata ammaarra shakkiin qabu Abdulaziz. Fati Abdulaziz achitti taree Abdulaziz qasaman billaa rabbi sin dhiisu. Wallaa rabbi sin dhiisu Abdulaziz. Bannaa taachuu warra ni jala turte. Wallaa rabbi sin dhiisu Abdulaziz. Tuttuqa mi funyaan tiyya gubbaa gaa tuttuqa bana kiyyaan reefi tana mu'adde jedhoo isaanii guutamee zanaa jedhee qophaa'ee waan qaxxaawu qopheessee eegu. Rabbi sin dhiisu. Duuba kanarra naa godhe. Abdulaziz. Sheemis si qaba wallaa Abdulaziz. Jira. Waan ofii wallahi waan walitti dhufna naati inni moota. Insha Allah. Qaati nyaata kiyyaa utuu ta'e. Nama 60 wallahi nama 60 na jala jira. Isin 60 osoo akkana turtanii sila. Abdulaziz eegachi jiraate kala. Abdulaziz kootu takkitti jiraate. Eegachi jiraate mo'ama kalaas shakkiin qabu kalaas mo'ama. Waan qaxxaamu naa. Abdulaziz kootu hin jiru kootu mee Abdulaziz daddafiti. Burqaa kootu. Eenyu. Abdii moradhee. Sabboontu tuttuqi meetillee erga dhufte. Waaw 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 waaw. Waan ofii jawu illee osoo takkitti naan dhahin tarte kara isin tarte rabbi isii beekan. Way eeba guma rabbi sii dabarse kaa eeba guma rabbi sii dabarse intalattii rabbi walitti nu haa fidu guyyaa wayi. Eebba ta'e ituma isiin dhaadattu kan osoo dhageettee dhuftee badde ituma isiin itti dhaadattu kan. Ishee wayita kana dhuftu waa isiin. Naa jiraadha si qaqqaaliiwwan tiyya keekee waalaikum salaam waraam. Kolfi ma kolfi ati garuu godhuma naa tuttuqi saree tiyya. Waan ofii jawwe wayita kana osoo dhageettee ma dhuftee. Rabbi sii fidini. Yaa Rabbi wayita kana ishee rakkoo Rabbi irraa wayita kana dhageette. Naa jiraadha. Wallaahi kiyyaa kana beeytanii namatu bira jira qopheessa ani fixe jedhee gammaduu eegee. Wallaahi qaarra immoo tabsaa muradhee jira. Narra dalage. Ganaa muradhe. Keekii macarrasha irratti osoo naa hojjetanii fa'u. Abboo dhalaa bareedduuni bareedda. Waan ofii jawwe, waan ofii jawwe. Shukran sanyii. Hin jirtu kalaas isiillee. Abdulaziziyye. Ati Waan ofii jawwee argaa isii, yaa Rabbi shabakaa isii irraa balleessi, yaa Rabbi shabakaa isii irraa balleessi. Badaaf jettee tana share godha. Abdulaziz yaa Rabbi. Kalaas akka nama hoosiftummaa beekamee jira. Akka nama hoosiftummaa beekamee jira. Abdulaziz hin jiru. Wallah si bira jira. Wallah si bira jira. Hin jiru. Hin jiru. Firoof jimmaa takkaa irtira reessa deemti. Ati abshir. Keetii jirta. Akkasi boora kee Fati. Hin jira wallahi kalaas. Si abdadhee taa'aa jira ammoo Fati. Insha Allah. Na jiraadha si warri na jala jirtan hundi keessan. Namni 44 kun akka mucattiin tun namoon. Walaa nama 64 na jala jira. Tuttuqaa mee ijoollee qashtii wanti. Ergadhu kenneef. Hi, Tobsaa hi. murre. Mootii uu. Insha Allah, insha Allah himaa wallahi. Himaa. Wallahi Himaa jettillee garuu. qaata dhugaa nama jira. Moota uu. Allahu akbar. As jira. Allahu akbar. Okay. Nama 51. Nama 51. Okay, sanyii wanti yaa tuttuqaa kaa tuttuqaa. Taartee qaata nama jira. Tuttuqaa Fati, tuttuqaa. Fati, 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 Bannaadhaa Fati, bannaadhaa Fati. bannaadhaa bannaadhaa. Fati, Abdulaziz achi Fati, deemni kootu Fati, kootu Fati, kootu kootu Fati, kootu. Fati, Fati. Fati, Fati. Eh, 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 Dhumatte? eh, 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 eh. Dhumatte? Eh. Dhumatte? Nagaatti. Nagaa. Ah. Kalaas kalaas kalaas. Waan ofii jawwee Fati, wallahi waan ofii jawwee ima jirtaa baratiin turte. Wallahi waan ofii jawwee narraa dalayte. Fatiin hagaree fiti macarrasha irratti naan jettee naan Wallahi daawwattu. billahi beekatuun kiyya Waan noollee. ofii jawwee isa. Wallahi waan ofii jawwee qasaman billahi mataa gubbaa na jirta. Waan ofii jawwee. Wallahi mucattii sana eessumatti argee isii. Hala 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 hala. Waan isin Faaxee naan balaa jettu rabbi malee walitti sin nu haa fidu wallahi. Abdulaziz Wallahi Abdi waan isin Muhammad naan abshir abshir inshallah. waan isin naan jette Wallahi malee sin akkamitti qaxxa'u na qabadhu. Fati waan ofii jawwe waan jette waan barbaaddetti qabadhu qasaman billahi waan isin jette malee sin qaxxa'u. Hin arrabsitaa? Saduu Waan kee eenyu naan jette isii immoo bari isin natti waan deddeebite ofii takka lama wallahi billahi natti deddeebite. Argaa isii wayi akkamii isii mooyee. Wallahi reef illee akkana bara an beekachuun kiyyaan oole carraa keetii gaa. Yi wallahi waan ofii ila. Malee mudeen gaddalee kiyyaa wayii wajji seenee narra dalee dhiyaafacha intalatti. Koomantii isii eegaa jiramu. Rabbi siin Walla dabarsin hundi jedhee. keessanuu gara Abdulaziz maal goonarree carraa kenna. Argaa isaa wallahi beekadha. Aguma xiqqisuu namoo yeree fi ammallee. Waan ofii waan feete qabadhu. Garuu natti hin aarinii siin jedhe an tapha siin taphadhe malee. La wallahi taareera kaleessallee eenyu kiyyaa san maqaan isaa muftiidha isaa muftii wajjin seenee yeroo hunda nama wajjin seenu seenteetiin gootii fi walitti dhufne intal irra deebi'uu Maal goota si argu boodigaardii fi danuyyuu. Bakka takka jirra bar iddoo takka jirra bar naannoo takkaan jirra irra dalagaa ijaazaa buusee ila. Dhiifama. Rakkoo. Boodigaardii siif ta'a Yaa wallah. rakkoo dachaba kaasuun achiin qabee si hambisee maal qabu? Waa ifi yennaa waa ifi yennaa inni bakka dalagaa jiran la waa ifiin kun eegumee dhumatu waggarraa waggaa. Amma kana qaxxaatta jaatoon galatooma walla hundi keessanuu galatooma hundi keessanuu ka kana kana hin jedhe. Hundi keessanuu Maali inni galatooma. maali qixaatiin? Maa inni qixaatiin? Sirba qabsoo tokko isin sirba waan biraa hin qabu waan qaxxaamu. Qaaraan hin jirtu mana odoo jiraate reef iyyuu daaraa osoo jiraate reefu daaraa ofitti hin diban isii nyaadha ture garatti nyaadhamu akkam namni nan arku keessa kiyyaa na gubdu. Abboo garaa na nyaattee Maali mucattii. shaaworii gali deemi amma bishaan akkasumatti of eeggannaa Naam. Akkasi dhageetti. Eenyu jedha shaaworii san galii san eenyu ka barreessu kun? Hin qaxxaamu. Galatooma warra argina dhukkubeedha. Nuura Abdulaziz mana rifachiiste garuu achi deemuun keessan. Wallaa galatooma warri naasuu hundi keessanuu. Hundi keessanuu galatooma isin jaaladha. Okay. Dhageera. Hundi keessan hundi keessan amma deeme amma akkasuma shaaworii galee wala amaaniitu kan jiru. Shaaworii maal gala kiyya? Shaaworii namni rafee jira wala maamni hundinuu. Kilaasii keessa jirti. Ishii garaa sitti hin jabaannu. Rabbiif jecha dubartiitti garaa hin jabaatina. Ayii shaaworii hin galchuu shaaworii warri jettan. La shaaworii silaa hin gala jedhi rakkoo miti maaliifuu qaara mana qaarallee nyaachuun natti tola qaaraan hin jirtu. Laa Shaaworiillee qaaraan nama galuun hin miidha. fedha. La yaani rakkoo miti haga Qullubbii sani shunkurtii waan fidi godhu shunkurtii osoo takka naa fidi nyaadhu. laaluu Shunkurtii uffata. shunkurtii iddoo takka fidi nyaadhu. Shunkurtii jette ija na gubdi kaa. Xaayee maash Iddoo takka okay. fidi nyaadhu. Iddoo takka. Xaayee namni Yalla. okay shunkurtii keessaa. Ishi muuzii qolaa nyaachisi muuzii qolaa nyaachisi sirba arsii tokko haa sirbitu shaaworii kuushoofi haa gootu lammaffaa lakkoofsa gaafatiin ol ka'ii ispoortii haa taatu. Manni kun maqaa dhibdee libbee lama jiraata manni libbee. Yaa Rabbi. Daakuu dibadhu jedhiin daakuu dibattee teete dura. Amma dura bahii waan booda sitti qabatti. Amma kalaas lammaffaan dhiise amma. Hin taphattu lammaffaa wallahi yoo lammaffaa hin taphatin hin qaxxaamu. Yalla nyaadhu. Sirba Akkamiin qabsoo dhageetee tokko alaa nuuf dubbisuu affeeruu qabdu. tiriidha. Wallahi lasummaan as keessa na jira ilas ilaali. Gizee achi deemuyyuu dhagaa jira summaa ofirraa qaba. Edaawwan akka sirba jaalalaa tokko nuuf sirbuu qabdi. Sirba arsii tokko. Kalaas sirba sirbi kalaas uummanni sirbachaa jira. Wallahi Uummanni sirba hunduu sirba sirbachaa jira. Nyaatanii akkam godharee itti muddi. Haa sirbi Sirba kitaabaa jaalalaa tokko sirba. An sirba jawaala tokko mana hin qabullee. Silkiin dabra hin jirtu. Xayyib jawaala Daawama fuudhee daawama ambootee daawama jira dafe. Silkii fuudhee dhufa. Haa nyaattu. Laa sirba sirba. Warri sirba sirba jettan qofa sirbaa jettu. Sirba jaalalaa. Aangoon keessan walaa waan feetan qabadha. Waan feetan ka isin oola. Yoo barbaadan qabadha. Garaan isinitti tole. Das isin jedha. Harka tirii Joorjii Abuu haati sirbitu amma sirbiisii bira Shaaworii galuu hin danda'u. Isinatti hin himayu. Bakka daawama jira waan ta'eef daawamni keessaa meeqan naafe taatu kun naafe gana. Shunkurtii yoo taate bigaalaan hin jirti. Garuu shabakaan hin dalagu bigaalaa dhageen bitaafi. Sirba maali sirbi jedhan? Sirba Joorjii Abbuu sirba moo ati sirba Abdulaziz sirba inni sirbaaf sirba inni asir biyyee nyaadhu. Ee uummanni ijoolleen natti hadhooti lammaata siif hin dha'u jetti lammaata namoonni si kan Anatu si sirba wayyee firii jaalalaa naa sirbi kaa. Yalla sirbeen nuti banadha. Sirba galaanaa sirba galaanaa sirba caaluu sirba inni sirbita sirbi yaacee yaadannoo keessa nu galcha shaggooyyee hararge sirba onnoo sirbe. Harargeen beeku. Eessa dhattee dafii dhufu? Haa dafaa kaa. Argaa keessaa sirba galaana gaaromsaa sirbi yookaan sirba galaana gaaromsaa sirbi. Galaanaa jedhani. Karaan baddeessaa illee jedhanii arsii arsii. La sirba karaan sirba jaalala karaa filee tokko sirba. Sirba qabsoo waan ta'eef. Yookaan sirba galaanaa gaaromsaa sirba jaalalaa. Kalli wali. Ol ka'i. Mee kun sirbichi sirbanii duuba kun ka dhageeffatanii. Hayyee ka sirbi tokko biraan deema. Hayyee ka yalla. Ol ka'uun immoo dirqama maaruufa. Ol ka'i, ol ka'i, ol ka'i. Ol ka'i ka. Kaameraa ofitti qabi. Dafi ka kiraariin bakka illee manneen. Kowanti dhiisii sirbi. Akkasii. Kaameraan mana keessa jira, eeggadhu naan jedhan. Booda kaameraan jiru isiin maal gooti? Mana arabaa jiraa mimaa. Sirba arabnuun sirbiti. Ga'e kaama dhumate. Gahe mojool. Maal uffaticha baaseetteeru ijoolleen gargarii. Ijoolleen gargariin uffaticha baasechaa jirti. Nyaata kootu jedhii. Maleessuma. Dabbaa laaltee bilaasha qalbii si badde. Bareeddummaa. Ishee. Jiraadhu sabboontuu xiyyeessa. Firii Amma komee jaalalaa ijoollee suutaa sanyii itti ofii. deebii naan jetta moo akkam naan jetta reem? Anuu sodaadhee beektaa garuu. Ta'amma namoota Kalaas moo? dhiisi Ta'amma firra. namoota moo? Kalaas dhiisi. Kalaas dhiisi, ijoolleen martuu laala Ijoollee jala mee warri deemtee itti abshiir deebi abshiir jettan. jechaa jirti. Warri Abshiir itti abshiir deebi jechaa jettan jirti. tuttu qaame. Wallaahi. Sirbi. Mee warri itti deebi jettan na barreessa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siif jirra itti deebi warri jettan. Maasha Allah. Tabaarakallah. Follow godhamee jira. Mee deebi. Okay. Iftu. Okay. Deebi. Barreessa namni itti deebi jetta yookaan sodaadheera irraa ba'a. Kalaas dhiisi irraa bahe Tokko nama barreessa. biraa galchaa Itti dhiisi. deebi. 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 Wanna Deebi. Sirraa osoo hin kafalanne moo? Itti uummanni deebi. sitti dhaadataa jira. Sirbi sun na taane. Siin taane sirbi sun. Deebi'i, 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 deebi'i. Qabi kalaas. Yoo weeli kun namoota wallahi isin ajjeesa. Qabi. Kalaas irra waan na qaxxaate haa qaxxaatu irra tabsaa mure dhiise. Isinillee hin kadhu yoo ufumaa keessanii namoosiftan malee har'ammaa tabsaa muradheetuma harka kenne jedhee ta'a. Waan ofii Ishi jiru mee Allahu akbar har'a onnollee jira abbo. Een maqaan isaa Abdulaziz Garaas jira. Abdulaziz Har'a wallahi hin yoo jiru ufumaa na bira. yoo ufumaa keessanii garaa isin nyaadhee namoosiftan malee harka isinii kennee ta'a har'a kalaas. Wallahi Abdulaziz na Maaliif bira hin jiru. Abdulaziz na carraa taareera lama reefu moosiftan tanaayyuu. carraa sadaffaallee. Wallaan jira Abdulaziz. Abdulaziz walla Abdulaziz billaalee garaa laafii gaafannaati. Naati Abdulaziz. Si Abdulaziz Abdulaziz gaafannaati. amma Mangistii maa kiyya. ifadheera wallahi reefu illee. Mangistii kiyya. Abshirii anatu siif jira. Okay iftu. Yalla na jira xuxuxu. Bannaataachuu nama 60 isiniyyuu odoo Wayne gisee sadi sadi akkana wayne gaxuuxani kiyya kana mataa irratti. Namni hir'ataatuma deema buleessu nama 44tti ga'e nama 44tti Baga ga'e. jiraatte waan sanyii ofii aamin baga walumaan jiraanne sanyiiti. Meessi nama 60 na jala jira gisee sadi sadi akkana tuttuqa shaashaa jawala teessanii. Qalbii kootii. Laali shaashaa jawala teessanii gisee sadi akkana tuttuqa. Sanyii mootii akkana nu adda addaa Waaw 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 naaf jiraadha sanyii Billaalee wanti. akkanummaan. Funyaan tulillee achumaan naa guddatti tuttuqa. Billaalee billaalee billaalee. Eewwa Kanammoo qashtii wantiyya. gurraachummaan diinarraa baatee Mucaallaa galgala waaw. Eenyuma waaw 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 waaw. Ala walla. Abdulaziz maal si qaxxamu kalas. Istaanda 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 obsi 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 akka reefiti. Booda. Galgalaan jira kee warri beeyta. Maaltu Bal'aa tuqaa kaa tuqaa tuqaa tuqaa. Maal Amma moo'e gana har'ammoo daqiiqaa 3 hafe kiyya duubarra dhufanii fi reefi tana narkine ergaan mo'adhe jedhee gammadee qixaatii qopheessee dhufanii ni moosisanii rabbi harka isaanii wallahi. Ammallee nama ammaa mo'adhe 46. jedhee abdiin horadhu. Warri na jala jirtan isin gisee sadi naa tuttuqaa Kalaas bannaa taachuu amma fagaadhaa mee natti jalaa. waan ofii jawwe illee harka kennite amma natti aartii naan jette harka maradhee ta'a. Bannaa Ka taachuu isinitti bannaa tole taachuu. tuqaa ka isinitti tole tuqaa ka isinitti hin tolin dhiisaa. Kiyyaan Waan kun na yeroo qaxxaaru lama taa'ee namoota ammaa sadaffaa namoonnaan inni iyyuu waan isin shaashaa na jawala qaxxaartu keessanii bichaa taa'ee. shaashaa jawala keessanii yeroo sadi akkana tuttuqa. Waalaikum salaam Yalla warahmatullahi ban. wabarakatuh. Gisee Waaw. kana Kiyyaan gisee kana morka gisee taroo salaamata dadafa. qabatan yaa. Giseen gisee salaamata Kadhattuu qabatan. wayii. Kadhattuu wayii. Maal godhate akkattuu kadhadhee Yoodde. bayaan jiru bari firii jaalalaa. Naan jiraadha yeroo. Wallahi Waaw simbo waaw. Nama asamtilla 61. kalaasii argadha. Simbo maal daree gamma. Maammiyyee Eebadee bannaa taachuu tuttuqame. Abdulaziz Simbo. fagaatimee baalla. Maa akka gammadi. Simoosisu abshiriin Ili bichaa shaashaa maal jawala fayyada okay. faayidaa. Shaashaa jawala Simoosisu keessanii abshirii. funyaan fuula kiyya gubbaa akkana goggootan. Fuula kiyya gubbaa shaashaa jawala teessanii akkana Wallahi goggootan. illee namni kennu Bannaa Abdulaziz kun marraa lama kennaafii jira waan ofii jawwe maal daree mannaa Yoom naa kenne Abdulaziz takkatti malee naa Wallahi. kenne siif jirra. Ishee Abbaa tuttuqaa 100 kenne kaan naaf abbaa jiraadha abbaa sanyiiwwan dhibba tiyya. san naa kenne. Mucaan nu karaa nu jala dhufe nu jala dhufe nu jala isa haa daqiiqaan dhumtu eeganiitiin itti ol darbanii beeytanii. Ashangulliitiin jalatti Eebanni nam bobboonsuun tokko argaa. shiree. Waaw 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 nama 70dha. Wallahi Bannaa sitti taachuu naartu yeroo wallahi sadi naa kenne namootsis sitti naartuuti. Abdulaziz waan kun achi ofii dhaabatee jawwe 200 kenneef. waan ofii jawwe wallaahi billaahi rabbi walirra nu haa fidu guyyaa tokko sii gabayaa deemtu anaa. Maa sitti dhaadatti sin. Onnoo isiseen waan kee naa Tuttuqaa fi kennite tuttuqaa waan wallaahi. wayii onnoo kennite waan kee kennite naa Abdulaziz kennite waa wayii waan wallee isii qaba. onnoo taate. Barri kiyyaan diraamaa qaba. Laa ani mo'adhe jedhee haan gammadu eeganii fidaniiti akkatti wali qabanii ol darbanii. Simoosisu yalla nu moosisata. Kalaas Bannaa simoosisuu taatu gacha bannaa na taatu goota maali? tuttuqame. Kalaas dhiisaa sirraa tabsaayyuu muree kalaas. Tuttuqame ijoollee nama 69 funyaan kiyya gubbaa akkana goggora yeroo sadi hundi keessanuu bareeddu ani siif Namni jira. 66 Xayyib kan tuttuqi nama sanyii ofii. Zaachaatillee simboo. Maammii Wallahi zaachaa gootaa dhumati kalaas kiyyaan nun qixxaa'e kiyyaan kun walii qabanii tol darbanii bannaa taatu naa tuttuqa waan isin naan jettanii naa jedhe waan qixxaatu qofa eegganna. Wallahi waan takka hin qabu. Yeeshi ammoo yaadhuun eeggatanii rakkoo qabu tuttuqa bar nu jala dhufeera. Yeroo sadi ila kun amma itti ol darbanii eegame. Eega. Har'a waan takka hin qabu jedhee. Waaw yaa rabbi itti boocise. Hala. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fawzi, eessa badde intala amma dhufta? Haya. Akkam? Naguma. Jira wallahi galata rabbi alhamdulillah wallahi jira alhamdulillah akkamati? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sagaleen kee hin dhagahamu? Nagama. Kanatu Dhagahamu. haasawaan jiru. Haalaaf Hayya. amma hoo Amma xiqqoo hin dhagahama. Akkamii sabboona? Si argee liifii kiyyara dhuftee haasa'uuf hedduu gammachuun qaba. Eh? Liifii kiyyara dhuftee Nagaa dubbachuuf akka. hedduu gammachuun qaba. Viidiyoo kee Asii hedduu hordofaa das na jetta. Hin cufin egaa. Hai. Laa hin cufne ebboo ani shabakaa kiyya malee. Ee bakka. Kan nama Kanaaf irratti itti hin cufu ebboo fufii siin ilmaan jedha. Oromoo hunda ilmaan Oromoo hunda nan jaaladha ishee galatooma giiftii. Nagaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyii jawwe akkamati ijoollee isaa ta'e. Ati ijoollee isaa ta'e. Ijoollee Jimmaati. Akka jireenya akkam maal fakkaata? Biyya kam jirta? Biyya Dubaayin jira. Bareeda rabbiin hamtu isin irraa qabu ilmaan Oromoo hunda keessaniyyuu. Oh my God. Liivii homaa sa'u maal qabattee seentere? An akka hirribni hin qabneef seenee dalagaa jira. Akka hirribni hin qabneef jedhi. Abaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa alhamdulillah warroon nama dhuftan. Akka hirribni nu qabneef nuti immoo hirribni nu haa qabu feena, isin immoo hirribni si qabu akka isin qabneef nu taata. Ee Follow wallaahi. godhi, follow godhi, wallahi follow na godhaa jiru. Habibi, ati biyya kamii jirta? Ani biyya Suudii jira, roon biyya kam jirta kan jetta. Akkasii kala sabiibtiiti galatoomii marraa booda beektaa. Ayyee galanni kee hin badini. Ulfaadhu. Akkasii kalaas ishee haa tolu kaabiitti olmaa gaarii amma halkan na fakkaattee. Haa Saaladdiin nama sanyii takkiitti. Ayee galatoomii, nagaa keessa naa jira dabiitti.